Akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani maqaan koo Kiyyaalaa. Har'a immoo oduu durii isinitti himuun dhufee. Oduu duriin isaa immoo maal? Inni booyyee sadii fi haadha isaanii. Oduu durii. Isin immoo maal jettu? Mee as gurii. Gaaf tokko haadha sadii, booyyee sadii fi haadha isaaniitu ture. San booda immoo booyyeen sadiin haadhi ishee, haadhi booyyeen sanaan immoo ofitti waamtee, sana booda immoo "Kottaatii iddoo kan biraa jiraadhaa. Ani isin guddattaniitu si jiraachisuu hin danda'u," jettee qarshii kenniteef. Sadan isaaniifiyyuu qarshii kennitee akka haqanii mana hojjetaniif ishii jedhanii gammadanii, karaa irratti immoo utuma deemanii karaa irratti immoo dhaabbatanii, "Kottaa mari'annaa," jedhan. Ishii jedhan egaa. Booyyeen inni obboleessi isaanii immoo, booyyeen inni obboleessi isaanii immoo, "Nuni iddoo barbaannetti mana hojjennaa," jedhe. Booyyeen obboleessi isaa immoo, "Eeyyee, iddoo barbaannetti hojjennaa." Booyyeen inni tokko immoo obboleessa isaaniiti, innis ogeessa lammoo. Booyyee obboleessaati garuu ogeessa. Isaan dura ogeessa. "Lakkii, walii wajjiniin duukaa jiraachuutu wayyaa," jedhe. Booyyeen tokko immoo, "Maaltu sii bee, waa'ee keenya dhiisii," jedhe. "Yaadan qabaa ishii, iddoo barbaannetti mana hojjenna, garuu mana ofii keenyaatti hojjenna, garuu mana tokko tokkotti hojjetanna, garuu walii wajjin walii bira taa'u. Yoo walii bira yoo taa'e, yoo wanti tokko nutti dhufe walii wajjiniin ariinaa," jedhe. "Eeyyee, yaadi kee sirriidha, eeyyee," jedhe gaa booyyeen inni tokko. Ishii jedhanii iddoo barbaadan egaa. Sana booda immoo iddoo isaa argatanii, iddoo hojjetatanii argatanii mana hojjetatan. Inni tokko, booyyeen inni tokko mana citaarraa hojjetate. Booyyeen inni tokko immoo mana mukaatii hojjetate. Booyyeen inni ogeessaan immoo, booyyeen inni ogeessa immoo mana agaalaan hojjetate. Sana booda immoo booyyee inni ogeessaa fi mana agaalaan hojjetate miti jabaataa isa gochuuf yaalee, kanaaf guyyaa 7 fudhateef. Sana booda immoo yeeyyiin immoo guyyaa tokkotti yeeyyiin arge egaa. Sana booda immoo, "Booyyeen mana kana keessa jirti. Edaa ishii," jedhee mana isaa citaa, booyyeen inni tokko obboleessi isaanii tokko mana citaarraa hojjete waan ta'eef, knock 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 godhe. Sana booda immoo gaaf "Booyyee nanaa, kottumee," jedhe. "Lakkii, yeeyyii hamaa nanaa, deemi asii," jedhe egaa booyyeen obboleessi isaanii. Immoo hafuura kootiin golee, sana booda immoo mana kee kana balleessa. "Lakki, hin dandeessu, jabeesseenii mana hojjetattee," jedhe. "Ishii hin argitaatii," jedhe. Godhe egaa. Sana booda immoo. Eshii jedhee baqate gaa. Manni isaa diigamnaan mana booyyee isaa muka hojjetateetti fiige gaa. Sana immoo jayyii tokkotu faara dafiitii balbala cufii jedhee jedhee immoo barii cufe. Eshii jedhanii cufani gaa. Sana immoo yaa booyyee nanaa bakkee beeyimee jedhe. Lakkii yaa hamaa nanaa deemi asii jedhe. Hafuura kootiin mana kee balleessaa jedhe. Anoo mana koo jabeessee ni ijaarradhe yaalimee eshii jedhe gaa. Gaafa yaalmoo golee balleesse gaa. Mana isa booyyee mukaan hojjetate. Jedhanii immoo baqatanii gaa mana booyyee isaa ogeessa sana. Mana booyyee isaa ogeessa sana isa gaansa jabaataa ta'e biraa eega. Yaa booyyee nana gadi ba'ii malee jedhe. Eshii hin dandeessu lakkii deemi asiitii yaa hamaa nanaa jedhe. Eshii hafuura kootiin mana kee balleessaa. Atoo balleessuu hin dandeessu jabeesseen hojjetatte. Eshii jedhe. Jedhee yaade. Jedhee yaade. Jedhee manni isaa immoo naannee mataan yeeyyeen sana immoo naannee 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 jedhee kufe jechuudha. Yaadeetu yeeyyiin manarraa ol ba'een qaawwaa tokkotu jira miti manarra iddoo gaafa mana keessaa abidda godhanii aarri gadi bu'u karaa sanaan ba'uu yaade gaa. Jedhee yaabbate. Utuu yaabbatu immoo booyyeen sun immoo inni gaani gaa isaa manarra bu'u. Sana booda immoo agaaniitu abidda iddoo abiddaa sanatti godhani gaa. Gaafa gadi lixu immoo abiddatu jira waan ta'eef machitti du'ee jechuudha yeeyyichi. Booyyeen suni gammadanii walii wajjin jiraatanii jechuudha. Oduu durii korraa kana maal barattanii wajjiniin tokkummaadhaan jiraachuun gaariidha. Booyyeen sunis gammadanii tokkummaadhaan jiraatanii jechuudha. Guyyaa kan biraatti waliin argina. Oduu durii ittiin dabala. Yoo na arguu barbaaddanii oduu durii koo yoo jaallatanii laayikii godhaa. Ijoolleedhaaf immoo sheer godhaa. Sheer godhaa. Sheer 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 godhaa. Sheer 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 godhaa. Sheer godhaa.